akkuman galagaletti harkaan keessa seenee. Yeroodhaaf maqaa kiyya himachuun barbaadu kanan dhaladheetti guddadhee jiituu magariituu Oromiyaa keessatti barnoota kiyyallee kutaa 1 hanga 8tti maatii koo biratti baradheera. Kutaa 8 akkuman xumureen garuu maatiin koo mana kireeffatanii na barsiisuu waan hin dandeenyeef jireenyi bitaanatti galee hiriyoonni koo utuu baratanii ani barumsa dhaabeen as maatii koo bira jiraachuu hin danda'u jedheen firoottan keeyya magaala jiranitti bilbila isaanii barbaadeen bilbiladheen bakka jiraattaniitii hojiinaaf barbaadaa asii maatiin koo barnoota na barsiisuu dadhabaniiru barnoota addaan kutuu kootii yeroon jedhuuni tole koottu si barsiisna naan jedhanii firri lama ofitti na waamanii tokko bira waggaa tokko bira immoo waggaaf baatii 6 taa'een na barsiisaa jedheen otoon kadhadhu tooftaa yookiin immoo muudii bara dhufu lamaan isaaniiyyuu natti fidanii jennaan firoomni keenyis hagas mara komiif walteessisee kan nu haasofsiisu waan hin taaneef mana namaa galeen barnootas dhiiseen gadi jedheen hojjechuun jalqabee fedhii barnoota barachuu guddaa qabaadhus haa ta'uutii garuu mana firoottan kootti barachuu kan hin dandeenye mana eenyuttiyyuu barachuu hin danda'u jedheen maatii man bira gale kana gammachiisuuf halkaniif guyyaa hojjechuun jalqabee kana hundumaa keessatti gaa manni namaa hagam ulfaataa ta'us haa ta'uutii garuu yaadaa fi ilaalcha garaa isaanii jijjiiruutiif jecha hojiiwwan magaala keessatti hojjetaman hundumaa mana firoottan kootti waan hin baree xumureeruuf akka isaan jedhanitti akka isaan barbaadanitti hojjechuufiin ijoollee isaanii akka dhala kootti ilaaluufiin maatiin bira jiraadhu gammachiisuun barbaade kanani hojjedhu akka orma nama mana namaa galeetti hin turre akka hojiin hojjechaa jiru kan koo ta'ettidha maatiin haati manaa fi abbaa manaan dur kan na arrabsan kan natti dubbatan jecha darbaatiin isin mana namaa yeroo hojjettan amalli keessan tokkodha ormummaa keessan yoomiyyuun dagattanii jechuun jecha ulfaatu narra kaa'aa turan baatii 3 baatii 4 booddee fedhii maaliin garaa kee guutuudhaan mana kana keessa akkasitti hojjettaa dadhabe nuffe yeroo jettu sirratti arginee hin beeknu jedhaniillee na gaafachuu jalqabanii anis hojjettanii innaaf kanfaltu taanaan sa'aatii 24 otoon ajajjaniiyyuu hojjechuun dirqama kootii yoon hojjedhe sirriimatti hojjedha isin biraa otoo hin taane waaqnillee garaa koodhaa akkan hojjedhu yeroon beekutti wanta garaa koo wanta ani yaadeef immoo galma nagahaa jedheen deebisaafiin ture akka tasaa ta'ee maatiin ani bira galeen jiraachuu jalqabe kuni mana firoottan kootii bahee jechuudha sababa hojjettuu mana isaanii dhufaniitti ofitti akka hin bunne nama alaa dhufu maaddii tokkollee akka waliin hin dhiyaanne erga ofii nyaatanii dhuganii booda nyaatarraa hafaa isaanii itti dabalanii kennuuf malee akka namaattillee akkan ilaalleef waadaa waliif seenaniiru kun immoo ta'uu kan danda'e namoonni tokko mana isaanii seenan qabeenya isaanii hatuun nyaata daa'ima isaanii nyaachuun haalan taaneen daa'ima isaanii qabuun meeshaawwan baduu yookiin immoo cabuu hin qabne mana keessaa cabsuun torbee 2-3 erga hojjetanii booda laphee isaanii dhiitessuun haadha manaattis ta'e abbaa manaatti jecha darbaa dubbachuun waan isaaniif gameefidha haa ta'uutii garuu anaan ilaalanii waan ittiin natti dubbatan yookiin immoo gadinitti na qaban yeroo dhaban kaanillee hafee maaddii isaanii waliin illee akkan taa'ee dhiyaadhu naaf eeyyamanii mana namaa galanii maaddii maatii sanaa waliin ta'anii dhiyaachuun dhuguma jaalatamuu kan argisiisudha anis akka isaan ofirraatii na butan otoo hin taane akka dhala isaaniitti darbanii akka na ilaalaniitiif waan fedha garaa isaanii jaaladheen gammachuudhaan maal hojjedha maaltu hafe jedheen haadha manaas abbaa manaas gaggaafachuun hojii kiyyan hojjedha ijoollee waliin akka ijoolleetti nan taphadha akka nama immoo umriidhaan irra jirutti nan isaan abbooma nan isaan to'adha kanaan umriin mana isaanii jiraachuu koo dabalaa dhufe hiriyoonni koo barnootaan waggaa 4 wanta na bira darbaniitiif si barsiisnallee yeroo isaan naan jedhan lakkisaa ani kanaan booddee karaa barnootaa hin ba'u jedheen isaan hin dideera yeroon deemaa dhufe walii galaan waggaa 2 akkuman jiraadheen haati manaan akkana
jechuun nagaafatti. Dubartoonni mana kana galan irri caalaan isaanii dhiira hin obsanii. Mana kana galanii torbee lamatti yookiin immoo baatiitti eeyyama bakka kana geenyee deebinaa nu gaafachuun isaanii dirqamadha. Nutis umuriidha jennee ni eeyyamnaa fi ati garuu guyyaa tokkoof illee waan akkanaa nu gaafattee hin beektu. Biyyumaallee haa ta'u kaadhimaa hin qabdu jechuun haati manaan nagaafatte. Yeroo kana anis kaadhimaa nani barbaadu akka nani barbaadutti waan anaaf hin taaneef malee erguman mana kana galeeyyuu dhiironni bakkeetti na argan na waliin hariiroo uumuu fedhan ni jiru. Haa ta'uutii garuu mana isaanii akkan dhaqu isaan waliin yeroo gaarii akkan dabarsu barbaadu. Ani garuu yoo tarii Waaqayyo na eebbisee gaa'elatti hin seenillee kan ani mana isaanii seenu gaa'ela seera qabeessaa booddeedha jedheen deebiseefi. Yeroo kanatti isheenis otuma akkana jettu dhiirri yoo si darbe hoo umriin kee kuni bari yeroo itti filattu yeroo ati itti dhiira ilaaltudha jettee na gaafatte. Yeroo kanattanis wanta Waaqayyo anaatiif kaa'e eessayyuu na jalaatiin deemu. Guyyaa Waaqayyo jedhe karaa kamiyyuu ta'ee gaa'elatti seenuun koo hin oolu. Yoo Waaqayyo hin jenne immoo manuma kanayyuu gammadeen hojjechaa jiraachaa jira. Isiniin fuula keessan na jalaan jijjiirin malee jedheen deebiseefi. Yeroo kanatti haati manaan dhugumaati na ajaa'ibsiifatte. Bara kana keessatti dubartiin dhiira waliin hin dhaabbadhu jettu argachuun baay'ee ulfaataadha. Yaada garaa keetiin Waaqayyo siif haa guutu naan jette. Kanaan waggaa lamarraatii gara waggaa sadiitti darbine manuma kana keessa jiraachuun jechuudha. Haati manaan xiqqoo abbaa manaa ishee kanatti heerumuu isheetti gaabbii ni qabdi. Gaabbiin ishee immoo waa biraa otoo hin taane yeroo isheen filannoo heerumaa keessa turtetti namoonni yeroos xiqqoo turan amma garuu sadarkaa gaariirra turan heerumaaf baay'ee ishee kadhachaa turan. Abbaan manaan ishee garuu bakka guddaatti isa eegdee haa ta'uutii garuu erga gaa'ela keessa seenee booda haalonni mijachuu fi didee hinumaa jiruunsaa yeroodhaa gara yerootti gadi akka jalaa dhufe yeroo beektetti heeruma ishee kanatti xiqqoo gaabbii ni qabdi. Yeroo booddee haala laallattee gaa'ela kanallee diiguudhaaf karoora akka qabdu nattaasa'aa turte. Hanga waggaa 3 mana isheen jiraadhetti waa'ee koo wanta isheen na gaafattuuf deebii kennuu malee waa'ee jireenya ishee keessa seeneen kana godhii kuni sirrii miti jedheeniin hin beeku. Turtii waggaa 3 booddee garuu daa'imni isaanii waggaa 3 dhukkuba onneedhaan ni qabama. Yeroo kanatti gaa mana yaalaatti fuudhanii deddeebisuu ni jalqabuuni. Daa'imni ofii umrii kanatti dhukkuba onneetiin qabamuu jechaan baay'ee ulfaataadha. Ijoollee 2 waliin godhataniiru 2 keessaa tokko dhukkubsataa jalaa ta'e. Halkan hargansuun isaa nama gaddisiisa. Qofaan xiqqoo yoo qabaate dhiphinni mana sana keessatti dhufu halkan dhaabbii nama bulchaa. Kanaan haati manaan lapheen ishee cabee halkaniif guyyaa boo'ichaan gara Waaqaatti boo'uu jalqabdi. Lamaan isaaniiyyuu hojjettoota mootummaadha. Mindaa argataniin alatti madda galii gara biraan qabanii kanfaltii daa'ima isaanii yaalchisuuf mana yaalaatii gaafataman harka caalaa isaanii liqeeffataniiti bakka buusu. Dhumarratti garuu daa'imni keessan kan inni fayyuu danda'u yoo operaasyoonii ta'edha jechuun isaanitti himanii. Yeroo kanatti haati manaan fira maallaqa kana kennuu fi waan hin qabneef abbaa manaa isheedhaan abaaruu jalqabdi. Carraan kan kee kanaatiin nagahee jechuudhaani. Abbaan manaan bakka guddaa hojjeturraatii gadi waan deebifameef miirri gadi jedhummaatti dhagahameera. Sanarratti immoo haati manaan dabaltee fi manni isaanii nagaa dhabee halkan konkolaataan kontraata fuudhameetu daa'imni yeroo waa ta'u gara hospitaalaa fiigama. Wanti kun mana isaanii keessatti waanuma guyyaa ta'e. Kanaaf ani haadha manaatiin akkanan jedhe tarii Waaqayyo yoo sitti gaddeera ta'e hin beekanii yaadaa fi ilaalcha abbaa manaa kee kanarraatii qabdu deeffadhu. Gaddisaa karaa kamiin haa dhaabbatu akka duriillee hin dubbatu calli jedheera. Haati kiyya immoo yeroo ollaatti hiriyoota ishee waliin haasoftu garaan abbaa manaa gammachuun qabu taanaan umriin isaa gabaabduudha jetti. Tarii daa'ima keef mana yaalaatti otoo fiigduu abbaa manaa kee kanayyuu akkan dhabne jedheen isheetti hime. Yeroo kanatti isheen du'a isaallee hin barbaadu hanga isaatiin fudhatu anaan dursee haa fudhatu. Haaluma isaatu na jibbisiise malee nama daa'ima koo waliin liqii meeqa galee na waliin rakkachaa jirudha jettee naaf deebiste. Anis yaa
yaa haadha koo kanamma lubbuu kee jaallattu kanadhati itti gaddi taaree mee waan qabdaniin lama ta'aatii waaqayyoon galateeffadhaa yeroo sana tarii dhukkuba daa'ima kanarraatiin ala rakkoon gara biraa mana kana keessaa isiniif bahuu danda'a yoo walitti buutan dabareedhaan anaan caalchiftanii anatti haasoftu anaan illee gochaan keessan kun hinna jibbisiisa hagam maatii keessan isiniif ta'us haa ta'uutii garuu anaan caalchifattanii isa natti haasoftan kana hin jaalladhu guyyaa tokkoon keessan yoo waa taatan baay'een gaabbaa baay'ee gaabbitu jedheen isheetti mee waaqayyoon akkanumaan galateeffatti garaa qulqulluu qabdi malee guyyaadhaan jilgeenfachuu fuula waaqayyootti boo'uu gadduu keessa ofii qulqullummaadhaan of argisiisuun mana kana keessa hin turre guutummaatti keessumaa erga daa'imni dhukkubsatee waggaa 2 as nagaan mana kana keessa hin jiru ture yeroo kanatti haati manaan waan ati jettu hundumaa nan godhaa na sirreessi maalumayyuu haa ta'u du'a abbaa manaa koo hin barbaadu bifa kanaan fayyaan illee waan godhatu natti hin fakkaatu fuulli isaa qaamni isaa yeroodhaa gara yerootti jijjiiramaa jira tarii akkuma ani isatti heerumuu kootti hin gaabbu innis kana ta'uu isaatti anaan fuudhuu isaatti ni gaabbaa ilaata ergan isa waliin jiraachuu eegaleedha wanti hedduun harka isaarraatii bahaa dhufanii jettee naaf deebiste yeroo kana anis lakkii eeyyama waaqayyoo malee gaa'illi keessan hin dhaabbanne haa ta'uutii garuu bakka hundumaarratti walii galuu qabdu yoo isin walii galtanidha waaqayyo isin waliin walii galaa jedheen deebiseefi hiyyummaatu rakkoodha malee mana haadhaaf abbaa koo gaa'ila bareedaa ani jaalladhutu jira sanarratti ijoollummaa kootii kaasee mana amantaa baadiyyaa keessatti faarfachaa tajaajilaa sagalee waaqayyoo dhaggeeffachaan guddadhe kanaan tole jettee haati manaan jaarsolii mana amantaa fiddee yeroo yerootiin mana ishee keessatti kadhannaan akka gaggeeffamu daa'ima isheetiif akka kadhatamu abbaan manaan isheellee fuula isaa akka gara waaqayyootti garagalchu gorsuu jajjabeessuu eegalte kana ni barbaadeen ture manuma sana keessatti nagaan akka argamu ture nagaa argamuu miti daa'imni haga qarshii miiliyoona tokkootti lapheensaa baqaqsamee akka hojjetamuufiif maallaqni dhibee kanarraatii yeroo gara yerootti fooyya'aa dhufe nan amantanii yeroo mana sana waggaa 4ffaa fi baatii 4 hojjedhu guutummaa guutuutti dhibee isaarraa fayyuun fiigee burraaquu jalqabe kanaan haati manaaf abbaa manaan oolmaa kee kana rabbumti siifaa kanfaluu jechuun na galateeffatanii manni isaaniis mana galataa ta'e kana qofaa miti abbaan manaan aangoo nan dhabe jedhee waggaa 3-4tiif gaabbaa ture ni qaba ture haa ta'uutii garuu mootummaan naannoo Oromiyaa barbaachisee bakka inni darbatamee jirurraatii gara oliitti isa fudhatee bakka ofii yaadetoon taane bakka waaqayyo yaadee fi deemee taa'e maatiin kun guutummaatti gammachuu argate maarreegaa maatii kana waliin mana tokko keessaa waggaa meeqaaf yoon jiraadhe gaariidha waggaa 8 mana tokko keessaa waliin jiraannee akka maatiitti obbolaatti jechuudha turtii waggaa 8 booddee durbadhaatii gaa'illi qeeman naannoo jiraadhurraatii naaf dhufe nan heerumaa seera qabeessaan akka humna isaatti jaalalleen koo na kaadhimmatee jaarsallee gara maatii kanaatti ergatee haadha manaaf abbaa manaa taanii waliin jiraachuu jalqabne abbaa manaa kootiin kan hin argadhe asuma mana maatii kanaa keessatti abbaan manaan koo konkolaachisaa maatinanii bira jiraadhu mootummaadhaan qacarameefidha haala koo abbaan manaan isheetti muun na jaallate natti deddeebi'u eegale sababa uumee mana dhufuutti fufe booddee irratti walii galle gaa'ila dhaabbanne haa ta'utii gaa'illi kiyya umrii kan godhate waggaa 1 qofaafi abbaan manaan koo konkolaataa isaatiin hidhattoota qabatee konkolaachisaa otoo jiruu dhukaasatti banameen hidhattoota 12 fi konkolaachisaan tokko battalumatti daandii irratti yeroo dhumanii abbaan manaan koo isa ture daa'imallee otoo isaaf hin godhatiin duutii anarraatii isa bute kanaan yeroon gaa'ila koo ganamumaan gaddan irratti bantee gadda naannoo baatii 2 mana kireeffannee jiraannu keessa ergan ture booda haati manaaf abbaa manaa kuni kanaan booddee maalsiif wayyaa mana keenyattis ta'e mana namaatti deebitee hojjechuun qabdu hojii mataa kee barbaadde nutti maddu siif bannaa jedhanii na gaafatanii anis maallaqa mana keessaa qabu dabaladhee mana bunaa xiqqoo ishee hojjechuun barbaadaa kanuma anaan qofa dandeessu jedhee yeroon gaafadhuuni abbaan manaan dallaalotatti mee mana naaf kireessee meeshaa buna hojjechuuf na tajaajilu bishaan lallaafaa firiijii sireellee kan hin hojjedhu yoo ta'e wantoota kanaaf na barbaachisan hunda naannoo qarshii 100tiin guutee gatii kiraa kan baatii 6 narraa kanfalee kottu bakka kanatti hojjetadhu yoommoo gabaan siif ta'u dide baatii 6 laaliitii bakka biraa siifan jijjiiranaan jedhee anis boqonnaa abbaa manaa koo booddee hojii kana eegalee akka
akka tasaa ta'e namni hedduun amala koo fi ilaalcha kiyya jaallatee yeroo gabaabaa keessatti maamila naaf ta'uun galii gaarii argachuun jalqabee maarreegaa kanaan naannoo baatii 4 bakkuma kana ergan hojjedhee booda dargaggeessi tokko anatti dhiyaachuu ni jalqaba. Arraba dhiiraaf safuudhaatii akkananii dhiira mana waaqayyootti deddeebi'u jaaladhu yeroon itti himu yeroo sanarraatii kaasee guyyaa dilbataa naaf bilbilee mana amantaa waliin deemu eegallee gara koo yeroo dhufu macaafa qulqulluu baatee dhufa. Haa ta'utii garuu yeroo garagaraatti inni dhufee na bira taa'u moobaayiliin ana jalaatii badaa. Ani immoo keessumaa erga hojii kanan jalqabee booda wanta ani jaalladhu yookiin immoo barbaadu moobaayilii bareedaa gaarii ta'e suura bareedaa kaasu qabachuudhaatii yeroon bitu maallaquman harka jiru hundumaatiin deemeen bitaa qarshii guddaadhaan jechuudha. Takkaa 2 3 4 moobaayilli qarshii 20,000 oliin bite baatii 6 keessatti na jalaa badee hojii kana jalqabeen baatii 10 yeroon guunne keessatti jechuudha. Bu'aan argadhe maallaqa walitti qabadhe hunduma saayyuu yerootiin eegeen moobaayila kanarra buusaan ture. Gonkumaa takkaafiyyuu dargaggeessa kanadha jedheen kan moobaayila kana narraa fuudhe yookiin immoo hate shakkiin hin beeku shakkuus hin danda'u. Kanani adda baafadhe akka har'aa yeroon tolee maallaqni hundumtuu gara dijitaalaa yookiin immoo baankiitti hin turreetii maallaqa hojjechaa ooleen mana keessa kaawwadhaa 2,000 3,000 haa ta'u hanganni gara 10,000 guututti gara baankiitti fudheen deemu. Kanaan maarree guyyaa tokko dargaggeessa kanaatiin otoo nariifadhuu buna sa'aatii booddee na kaa'u kiloogiraama 5 kan ta'u manatti dhiisee waan tan dhufeef naa fidii koottuu dagadheen dhufeen jedhaanii yeroo kanatti inni tole jedhee furtuunarraa fuudhee mana koo deemee buna sana fideen dhufa. Anis buna sana akaa'een tumadheen danfiseen boriif nan kaawwadheen hojii kiyya xumureen galgala manatti galaam. Kanaan dadhabee waan hin tureef maallaqan hojjechaa oolee otoon lakkaa'iin fuudheen siree jala kaa'ee ganamas otoon ilaaliin gara hojii kootti fiigeen deemee guyyaa guutuu hojjechaa ooleen galgala yeroo manatti galu amma gaa gara 10,000 waan guutuuf kana narra hojjedhe waliin itti dabaleen lakkaa'ee kaa'uuf guyyaa sadaffaarratti siree jalaa yeroon kaasu bakkan maallaqa kaa'u kaneen gaddaas kan kaleessaas maallaqni hojjedhe hin turre. Akka tasaa ta'e immoo dargaggeessi kuni erga buna naa fidee deebisee ana biran dhufne bilbileen akkuma maallaqa sana dhabeen dargaggeessa kanatti bilbiluun hattuun mana koo seenteetti ni fakkaata maallaqan hojjechaa oole kan kaleessaaf kaneen gaddaanan dhabee siree jala kaa'een ture jedheen isatti himaam. Yeroo kana inni furtuu laalimee akkamittiin karaa kam jechuun wantoota garaagaraa haasa'uu jalqabee anaanis wanta na gaddisiiseeruuf maatiin waggaa 8 bira turetti bilbileen waan akkanaa na mudatee jedheen isaanitti himeem. Haati manaan bultee dhuftee akkuma jalqabanatti dubbattutti furtuu namatti laattee beektu qabdaa hinaan jettee yeroo kanaanis yaadeen akkuma tasaa afaan kiyyatti dhufe eengadda abalutti qofallaadheeraa buna manaatii akka inni naaf fiduu fi erga sanaa immoo ana biran dhufnee bilbilee garuu hojiin olanaan jedheeraa jedheen itti himeem. Yeroo kanatti isheen abaluu eenyudha jettee na gaafatte anis eenyu akka ta'etti himeem. Yeroo kanatti isheen tasgabbaa'ii sa'aatii kanatti eenyu akka ta'e beekuu hin dandeessu baay'ee sitti hin siqiinii gurbaan kun hattuudha jettee natti dubbatte. Yeroo isheen gurbaan kun hattuudha naan jettu maaltu fuuldura kootti akka dhufe gaariidha. Moobaayilota arfan yeroo gabaabaa keessatti harka koorraatii badanidha. Hundumti isaanii immoo erguma nanii isatti dhiyaadheedha harka kootii badanii kanaan shakkuun jalqabee. Dhuguma garuu fuudheera jedhee amanuun baay'ee natti ulfaate. Kanaan ergeessa ta'uu dhiisii haalli ittiin adda baafadhu salphaadha jedheen guyyaa tokko moobaayilii hin hojjenne mana moobaayiliitii barbaadeenidha jedheen biteen bakka hojii koo iddoon maallaqa kaa'uun nan kaa'ee. Guyyaa 2-3 booddee dargaggeessi kuni ana bira dhufee maallaqas mana kaa'uu dhiiseen bakka biraa kaa'uun jalqabee. Kanaan yeroo inni dhufee ana bira taa'u mucayyoon xiqqoo ana waliin hojjettu meeshaa kan naa miicitu ni jirti ija isaa qofa naa ilaalii wanta inni hojjetu jedheen isheetti maddeem. Anumaa xiqqoo buna buusuuf miilli kiyya hiixatu moobaayilitti argeem. Akkuma argeen anaan nan dhufa jedhee peestaalii xiqqoo tokko qabatee dhufee ture ishee na bira kaa'ee ni deemeem. Daqiiqaa 10 turre ijoollee 2 qabatee
qabatee dhufee waliin taa'uu jalqabanii inni gara handaaraa yookiin immoo faallaa dura taa'aa ture taa'ee ijoolleen lamaan fidatee dhufe immoo bakka bunni taa'u rokobootiin bunaa bakka jiru taa'anii sanaan isaan lamaan keessaa tokko yeroon ani buna buusuuf namaaf ol ka'ee bishaan abbaa liitira tokko naaf kennime jechuun gara manaatti ol lixee hanga inni gara manaatti ol lixutti immoo yeroo qixa mucayyoo xiqqoo kanaatiin gahu inni taa'ee jiru nama aarsituu ixaanaa kan fuudhu fakkaatee moobaayila sana fuudhee kiisii keessa galfatee mucayyoof battaluma gallee fi moobaayila yeroo dhabdu battaluma natti dubbattee amma inni achi ka'ee ture moobaayilli immoo hin jiru jettee iyyan keessaa fuudhee maamila hedduutu bakka bunaa sana jira hattuu moobaayila koo fudhatte yeroon jedhuuni battaluma qabamee achitti tumanii inni tokko harkaa bahee badee dargaggeessi na waliin hariiroo uume tures akka nama hattuu qabee morma hudhee qabuun yookiin rukutu yookiin hin dhiisu akka ani isa amanuuf ana biratti goota fakkaachuuf yaalii diraamaa garaagaraa argisiise haa ta'uutii garuu hattuun suni battaluma moobaayila sana nuuf deebisus ani garuu kan na jalaa badee kana durallee moobaayila 4dha jechuun hin gadhiisun jedheeni hattuu sana qofaa miti kan waliin dhuftan sidha jechuun nama na waliin ture dargaggeessa kana poolisiitiin nan qabsiise si'a 9 yeroo deemu dhugumatti anaan na shakkite dhuguma qabeenya keenya to'ateera dhuguma maallaqa keenya to'ateera rabbi sittaa faradu wangeelli yeroo hundaa kadhatu sittaa faradu jechuun waa hedduu dubbachaa deemee marratti poolisiin lama yeroo kabalu hunduma isaa harka isaatiin ijoollee kana lama waliin akka hate mana seeraatti amanee ani haa hafu haa ta'u jedhee dhiisus seerri garuu yakka jechuun ijoollee kana sadan qabatee ani garuu irraan baradhesi waan hunduma caalaa immoo wantin waaqayyootiin hin balleesse yeroo kana natti mul'ate yeroon miindaadhaan qacaramee mana maatii kanaa waggaa 8 hojjedhetti qarshii koo keessaa mana waaqayyoof kan galu harka 10 keessaa harka tokko baaseen nan kennaam amma garuu guyyaatti 3,000 4,000 argachuu jalqabee jennaan maallaqni kun baatiidhaan guddaa yeroo ta'u sana keessaa harka tokko waaqayyoof baasuun natti ulfaate waaqti immoo kan ani baatiidhaan baasaa jiru moobaayila kana narratti argame tire kansaa waan na ta'eef narraa fudhachiisaa ture eega sanaatii har'a waggaa 2dha yoo rabbi jedhe gaa'ilas dhaabbachuuf hin jedha moobaayilli takka na harkaa badeen beeku kurnee harka 10 keessaa harka tokko seeraan mana waaqayyoof nan baasaa dhaamsinan isiniif qabus kanuma dhaam wanta waaqayyo isiniif kenne harka 10 keessaa harka tokko galchaa hattuurraa ni duutu yoo ta'e malee maallaqa keessan baastanii moobaayila bitinaa yoo bittan deebistanii hattuuf yookiin immoo mana moobaayilatti galchitu kanan jireenya koo keessaatii baradhe rabbi wanta yaaddaniin isinaa milkeessu ana obboleettii keessan jiraattuu magaalaa Finfinneetii ulfaadhaa nagayaatti galatoomaa